Hojii aartiitti ijoollummaa isheetti seentee gara waggaa 19 dura leenjii biiroo aadaa fi tuurizimii oromiyaatiin kennamu fudhattee yeroo duraatii fiilmii wiiliyaam sheekspiir oteelloo keessatti deesdimoonaa taatee hojjette. Aartiin alootumaan siif kennama. Ani mana keenya keessaa maal naan jedhu seeti abbaan koo ati qaroodhaa naan jedhu. Ati keenyillee baay'ee cimtuudha. Bara dargii kana ni geerartii ni sirbiti. Kanumaaf ta'anatti fakkaata mana keenya keessa xiqqoo ishee haalli aartii ni jira jechuudha uumamaan. Garuu gaa uumama qofaas osoo hin ta'in immoo gaafa barnoonni yookiin leenjiin itti dabalamu immoo moor ni baata jechuudha. Sun ija aartist Abrahaam Jaalataa akka seentu carraa uumee fi innis fiilmii beekamaa fi jaalatamaa Eelaa jedhamu irratti caaltuu taatee akka hojjettu ishii kaadhimate. San booda maqaan fiilmii san keessatti taatummaadhaaf ishiidha kenname caaltuun maqaa ishiin ittiin amma har'aatti waamamtu ta'ee hafe. Hawwiin san boodas hojiiwwan koomeedii bifa muuziqaatiin hojjetaman aartistoota akka Baalataatii fi Oliifaa wajjin hojjetteen beekamtii san caalaa argachaa dhufte. Diraamaa televezyiinii hedduu irratti hirmaatteetti. Achumaan garuu hedduutti sagaleen ishii bade. Dhugaadha haadha ta'anii waan akkasii kana gadi bahanii bulanii oolanii galanii dhiisiitii hojii oolanii deebi'uun iyyuu baay'ee ulfaata. Garuu immoo cimina ni barbaachisa, kaayyoo ni barbaachisa. Nan yaadadha yeroo tokko aartist Dhaabaa Garbaabaa waan naan jedhe akka Eelaan baheen baay'ee gammade. Eelaa mi'ati jedhee qaroo uummataa Oromootii naan jedhe. Namni jedhe lama alataa jedhe. Tokko maatii isaaf alataa, tokko immoo hawaasa keessaa ba'eef lammii isaaf alataa. Kanaaf iyyuu ati lama alatteetta duubatti hin deebi'in naan jedhe. Sammuu koo keessa jira yeroo hundumaa. Asumaan isaa galatoomu aartist Dhaabaa Garbaabaa. Maaliif seete kaayyootu jira. Oromummaan sin teessisu. Aartii keessa jaalala jira, dinagdee jira, siyaasa jira. Bu'aa bahii baay'ee keessatti argisiista. Daawwitiidha ittiin of ilaalta. Rabbi jaalala uummataa naaf kenneera amma hin danda'etti uummata koo cinaa dhaabbachuudhaaf qophiin qaba, karooran qaba. Garuu hin ulfaata. Haa ta'u iyyuu malee gaa namoota ati waliin jiraattu yoo dubartiin yookiin haati manaa aartistii taate abbaan manaa si deeggaruu qaba. Yoo abbaan manaa aartistii ta'e haati manaa deeggartu ta'uu qabdi. Kanaaf yoo waliin jiraatan yoo wal ta'an malee haalli kun mijatee itti fufuu hin danda'u sirriidha. Asumaan abbaa manaa koo galateeffachuun barbaada. Gaafan deemu ijoollee qabee ijoolleen koos ni beeku waan ta'eef as qofa otoo hin ta'in biyyatti illee torbee tokko torbee lama isaanirraa fagaadhee waraabbiidhaaf baadiyyaa keessa gaafa deemnu maatiin koos na gargaaraa turanii as gaafan dhufu immoo kun abbaan manaa koo na cinaa jira. Abbaa manaa koo guddaa galatoomee jechuun barbaada. Yeroo ammaa kana aartist Hawwiin fiilmii aartist Jimaa Galataatiin barreeffame Hawwiin fi Jimaan wajjin daayireekt godhan waggaa 2 dura qopheessan as Yuunaayitid Isteetsi fi Kaanaadaa keessatti agarsiisatii jirti. Kaanaadaa keessatti yeroo jalqabaaf as Torontootti argisiisee taansuudhaan Edmonton, Kaalgaarii, Kichinar, Nova Scotia kan jedhamu. Gara Ameerikaatti immoo ceheetaniin gara Seattle, Minnesota fi Denver, Coloradoodha. Amma immoo imalli koo kun ittuma fufa jechuudha. Qabiyyee fiilmii kanaa eenyufaan taatummaadhaan akka irratti hirmaatanii fi walumaa gala waa'ee fiilmichaa laalchisee Hawwiin. Akkuma beekamu mata dureen isaa lafaaf lafeedha. Lafti maali, lafeen maali kan jedhu immoo hunduu ifadha jechuudha. Taayitiliin isaayyuu ibsa. Haa ta'u iyyuu malee nuti aartiidhaan waan baay'ee tuttuqna jechuudha. Aartiin waan baay'ee of keessatti hammateetii jira. Bu'aa bahii hawaasa keenya keessa jiru. Akkasumas immoo lafti Oromoo maal qabdi? Godinoota adda addaa lafa Oromiyaa iddoo turizimii garaagaraa maal irratti hojjenneerraa maaltu immoo nu hafaa? Maaliifis ta'a kan jedhu gaaffii achi keessatti kan uumu ta'a. Fiilmiin kun Finfinneerraa kiiloomeetira 450 olitti kan hojjetame godinaalee Oromiyaa
afur shan keessatti hojjetame. Kunis egaa yeroo jalqabaa fiilmichi Finfinneerraa ba'ee fageenyaan akka kana dura beeknutti jechuudha. Baay'ee Oromiyaa tuttuqee kan hojjetamedha. Akkasumas immoo fiilmiin kun sadarkaa aartii afaan Oromootiin fiilmii afaan Oromoo sadarkaa tokko ol kaaseera jedhanii yeroo warroonni ilaalan nu mirkaneessanidha. Isa qofaas immoo miti Odaa Awaardii irratti badhaasa geebaa 5 fudhateera jechuudha. Fiilmiin lafaaf lafee jechuudha. Beest fiilm jechuunis fiilmii bara kanaa barreeffama yookaan immoo script writingidhaan daayirektingiidhaan akkasumas immoo taatotni 2 badhaasa kana gurrataniiru. Xumura irrattis hawwiin inni guddaa fi kan baay'ee eegaa jirru DCdha. Inni itti aanu jechuudha. Ji'uma kana keessa, Juulaay kana keessa. Egaa akkuma beekamu Oromoo walitti dhufee kan bashannanu, kan aadaa isaa argisiisu, kan walillee itti wal baru jechuudha. Qophii Osfaanaati. Qophii Osfaanaa kana keessaa Koreen Osfaanaa sagantaa naa kennanii gaafa Juulaay 24 jechuudha. Osfaanaan 22 banamaa. Kun dafinoo galgala sa'aatii 5 irratti jechuudha. Uummanni keenya egaa ilaaluu danda'a. Akkasumas immoo VOA sagantaa kanaa akkaataa kanaan interview na taasistee yaadan qabu uummata biraan akka hin gawwaan na taasisteef TG guddaa galatoominsiin jedha. Ulfaadha.